Raadiyoo Simbirtuu. Torbee har'a deebinee wal agarra jennee nagaa walitti dhaabnee akkuma gargar galle guyyaa fi sa'aatii keenya eegne sagantaa keenya qabannee kunoo qophoofnee isin eegaa jirra. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya, kun qophii Simbirtuuti. Qophii Simbirtuu kan caamsaa torba bara kana kan eegalu oduudhaanidha. Itti fufee sirba tokko isin dhageessifnee gara qophii imalaatti dabarra. Qophii imalaa har'aa keessatti keessummaa tokko qabanneerra. Maqaa fi maalirratti akka xiyyeeffatu gara boodaa walitti deebina. Maarreen xumuraatti nu waliin turaa jechaa amma gara oduutti. Irra deebi'ee akkam jirtu jechuudhaan oduu isinitti hima. Qibxata darbee caamsaa 5 bara 2015 naannoo Dambii Doolloo ganda Meexxii jedhamutti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota Itoophiyaan booji'ee jedhe. Oduun Simbirtuu ga'ee akka ibsetti raayyaan biyyoolessaa fi poolisiin meeshaa hidhatan guutuu wajjiniin booji'aman sana keessatti loltoonni maqaan isaanii Zalaalam Gammachuu, Daagim Kabbadaa, Tawaldee Mangistuu kan jedhaman keessatti argamu. Lakkoofsa waraanaa fi akaakuun meeshaa booji'amanii hin eerre oduun ajaja waboo godina dhihaarraatti ba'e kun. Kanaan duras naannoo Dambii Doolloo karaa Gaambeellaa geessu irratti waraana Itoophiyaa harkaan kan qabatee fi poolisoota garii immoo barsiisee akka lakkise kanaan dura waboon ibsuun kan yaadatamudha. Amma oduun kun qophaa'etti gama mootummaa Itoophiyaatiin kanarratti sobadhas dhugaadhas kan jedhu oduun hin dhagahamne nutus qulqulleeffachuudhaaf kan yaalle nuuf hin milkoofne. Oduu wal fakkaatuun magaalaa Dirree Dawaa fi magaalaa Guttinitti humnoonni tikaa Itoophiyaa lama wabootiin haleelamani. Caamsaa 2 bara 2015 Oromiyaa dhiyaa aanaa Giddaa Ayyaana magaalaa Guttinitti obboleessa isaa hojii basaasaa irratti bobba'ee jiru dubbisuu fi gargaaruudhaaf kan achi deeme basaasa mootummaa Itoophiyaati kan jedhame namtichi maqaansaa Habtoom Haayilee wabootiin rukutamee du'aa fi jidduu jiraa jedhu maddeen. Oromiyaa bahaa Dirree Dawaa fi naannoo isheetti immoo maqaa abaa'ootiin Oromoota hiraarsaa ture namni jedhame maqaansaa Chuuchuu jedhamu gaafa eebila 15 bara 2015 magaalaa Dirree Dawaa bakka Gaggabaa jedhamutti ajjeefame wabootiin. Kanarrattis mootummaa Itoophiyaa irraati wanti jedhameeru dhagahamne. Mootummaan Itoophiyaa fi mormituun Sudaan kibbaa lafa to'atanii jiran mormitootaaf akka hin kennine walii galan. Oduun Simbirtuu ga'ee akka jedhutti dhiheenya kana mootummaan Itoophiyaa fi mormituun Sudaan kibbaa Riek Machaariin gaggeeffamu lafa to'atanii jiran akka mormitoota Itoophiyaa hin qubsine mootummaan Itoophiyaas immoo akka mootummaa Sudaaniif bakka hin kennine waliigaltee tokko mallatteessaniiru. Akka waliigaltee kanaatti mormituun Sudaan kibbaa mormitoota Itoophiyaa tokkoofillee dahannoo hin kennani. Akkasumas mootummaan Itoophiyaa immoo mormituu sanaaf deeggarsa kenna mootummaa Sudaan kibbaas gargaaruu hin qabu. Irreessi Arfaasaa Naqamtee fi Adaamaatti kabajame. Caamsaa 3 bara 2015 Naqamtetti, kaleessa caamsaa 6 immoo Adaamaa Tulluu Shaneetti irreessi Arfaasaa baranaa harka caalaa dargaggoo fi shamarran Oromootiin ayyaaneffatamee oole. Humnoonni tikaa ayyaanni kun akka milkoofneef yaalii godhaa turanii jedha oduun nu ga'e. Oromiyaa bakkoota garaagaraatti Oromoo hidhuu fi doorsisuun jabaataa jira jedhame. Oromoonni 55 ta'an immoo uummataatiin hidhaatii baafamani. Maddeen Simbirtuu akka jedhanitti Yuunivarsiitii Bulee Horaa, Madda Walaaboo, Wallagga, Amboo, Jimma, Mattuu, Gondar, Addagiraat keessatti barattoonni Oromoo iimeelii fi feesbuukiin isaanii humna tikaa mootummaa Itoophiyaatiin sakatta'amaa jira. Bulchiinsa mooraatiinis waamamanii ilaalcha abaa'oo qabdu jedhamanii kan doorsifaman hedduudha. Maqalee, Baahirdaar, Diillaafaa keessatti immoo isin ajjeefna jedhamnee doorsifamaa jirraa jedhu barattoonni Oromoo maqaa fi sagalee keenya nageenya keenyaaf jecha nuuf dhoksaa kan nuun jedhan. Naannoo Finfinnee magaalaa Bakkee keessatti obbo Sanyii Alamuu, obbo Tasfaayee Jiraataafaa keessatti kan argaman Oromoonni 8 Koongireesii Federaala Oromoo keessa jirtuu fi fincilaaf nama kakaasaa jirtu jedhamanii humna tikaa mootummaa Itoophiyaatiin qabamanii hidhamaniiru. Gaafa caamsaa 5 bara 2015. Hidhaa fi doorsifni kun immoo Amboo, Naqamtee, Gincii, Busaa, Harato, Shaamboo, Dambii Doolloo, Bulbulaa, Qasoo, Jimmaafaatti hammaataa jira jedhama.
Kunotoo kanaan jiruutii Wallagga Bahaatti uummanni aanaa Haroo Lamuu gaafa caamsaa 2 bara 2015 halkan gamtaan bahanii Oromoota mana hidhaa Bariisoo keessatti hidhamanii jiran 55 humnaan mana hidhaati baasisaniiru jedha maddi keenya. Dhumarratti Israa'el bakka waraanaa Sudaan tokko rukutuudhaaf yaaltee hin milkoofne jedhame engadda. Humni qilleensaa Sudaan immoo kibxata engaddaa wanta nammalee samiirra suuta jedhee gara waraana Sudaanitti deemu tokko rukutee buuseera jedhe. Dubbii himaan humna qilleensaa biyyattii Roobii Kaleessaa ibsa baaseetiin waan akka xiyyaaraa nammalee tokko rukutni naannoo Aliitaanaa fi Alwaahaatti caccabuusaa addeesse. Israa'el immoo raadiyoo biyyattii irratti Roobii Kaleessaa qondaalli tokko nuti Sudaan rukutuudhaaf yaalle lakki dubbii sobaati jedhanii jedhe Sudaan Tribune. Kanaan duras Israa'el waan kanaatiin komatamaa turuun kan beekamudha. Dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf qopheeffanne kanumadha. Sirbattaanu kanaan gara qophii imalaatti. Jaalala kiyya ibsu wareegamuun qaba. Haay dirqiin na jaaladhuun hin jiru bar. Arrabni kee qilleensa gadiyaabu. Na caqastaa ija kee arguun fedhu. Ija kee arguun jibbee. Argaana jibbituu feetu fajjeesi dachi gadhiisi. Dorgomneeti himiti kan namoote. Jaalala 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 dorgomneeti himiti kan namoote. Mooni jaalala. Argaana jibbituu feetu fajjeesi dachi gadhiisi. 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 Lafaa olitti samii gaditti mana jaarje. Torintoo maali akkas boontu maali akkas gootu jaalala maali awwaansa wallaale ayyee tole qaama koomotee ta'uuf jedha goote qabudaan simuudhaan kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati yoose gammachiise kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati ofirra sindeewu kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati yoose gachiisenne kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati. Lafaa olitti samii gaditti mana jaarje. Torintoo maali akkas boontu maali akkas gootu jaalala maali awwaansa wallaale ayyee tole qaama koomotee ta'uuf jedha goote qabudaan simuudhaan kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati yoose gammachiise kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati ofirra sindeewu kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati yoose gachiisenne kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati kumaandere manaa jedhe qaama kiyyaa tiyaati. Dhaggeeffattoota keenyaa sirba kanatti akka bohaartan abdachaa amma gara qophii imalaatti dabarra. Qophii imalaa keenya har'aa keessatti keessummaa jabaa tokko isinii qabannee dhiyaanneerra. Marree nu hordofaa.
Dr. Mahammad Hassan yeroo keessan fudhattanii raadiyoo Simbirtuu irratti keessummoo ta'uu keessaniif guddaa galatoomaa baga nagaan dhuftan Dr. Isinis galatoomaa. Dr. Mahammad Hassan kan isin arge biyya Jarmanii Muunikitti kooraa walakkaa waggaa Oosaa irratti. Akkam ture Oosaan baranaa? Oosaan baranaa hedduu bareeda ture. Takka nama dila kana kakkatti wal gahe in agarre yoo xinnaate nama 700 ture. Nama dila kana bakka takkatti biyya cufarraa namni walitti qabamee mirqaanaan asitti argamuun hedduu nama gammachiifte. Taraa duraati Awuroopaatti goonee duraan yogguu yaadni kun ka'u dhiiroo akkam taha rakkoo nuuf fidaata jettu ture. Warri Awurooppaa hedduu nu gammachiisanii hegerees Awurooppaatti godhuuf akka yaannu mataa keessan kaa'an jechuu kiyya. Hoggaa waldaan qorannoo Oromoo ka'u namoota adda dureen eeraman keessaa tokko Dr. Mahammad Hassan. Kaayyoo waldaa qorannoo Oromoo hundeessitan galma gahaa jira jettu? Nama cufaatu isa dhaabee qoonni kiyya xiqqaahu eegalamee keessaan ture nama hedduu really dhaabni kun dhaabbatee hanqa ammaa scholarship Oromoo irratti qorannoo godhee Oromoo qofa kan hin ta'in gaafa Afrikaa irratti waan ummata keenya laalaa waan ollaa keenya laalaa kanarratti nama hedduu itti contribute godhu qoonni nama tokko dila kanaa miti. Dhaaba miseensota isaatiin dhaabamee hanqa ammatti geggeeffamu jechuu kiyya. Tole qorannoo isin koraa walakkaa waggaa waldaa qorannoo Oromoo irratti dhiyeessitan mata dureensaa gumaacha hayyuu maqaansaa Paul Baxter jedhamudha. Eenyudha Paul Baxter? Inni nama Ingilizii, inni nama 1952-54 Keeniyaa keessatti ummata Booranaa kachi jiraatu isaan irratti qormaata godhee katabee achirraa jaalala Oromoo qaba. Ummata jaalataa aadaa Oromoo kabajaa. Achumarraa himmaas Itoophiyaa dhufee 1969 Kofalee Arsii keessa ture, yoggaa tokkochi ture. Waa hedduu waan Oromoo irratti rarra'a, waan aadaa rarra'a, waan qaalluu irratti rarra'a. Haala Oromoon keessa tures kana nama barreesse, nama barreessuu qofa kan hin tahin nama waan Oromoo baru, waan gadaa baru, nama waan warra tiiffattee baru. Nama hedduu barsiise warra Jaapaan irraa kaasee Laatiin Ameerikaa Biraazil irraa kaasee nama Afrikaa ka adda addaa nama hedduu barsiise. Inni nama internationalisti manni isaa mana international yogguu mana isaa dhaqan nama adda addaa gaaf tokko mana isatti biyya Ingilizitti Manchester magaalaa achi jiraachuu ture. Achitti nama Gaanaa, nama Naayijeeriyaa, nama Jaapaan, nama Awustiraaliyaa bakka takkattiin nama kontinentii adda adda irraa dhufe achitti nama South Africa achittiin arka jechuu kiyya. Nama international really nama dhugumatti ammaas nama gaarii tokko jaalala ummata keenyaa qabaa. Sanumarra barreessuu ture, barsiisuu ture. Maxxansee baaseera waa'ee Oromoo maal jedha? Hedduu maxxansee baasee walaloo Sheek Hussein irratti baasee jira. Artikila tokko kan inni baasee cimaan tokko haala ummanni keenya ka Arsii keessa jiru 1969 keessa ture. Sanirratti lama katabeehu tokko paarlaamaa waldorgommii 1969 turte keessatti namni Oromoo lama achirraa filatamaniiti. Namtichi bulchaan yogguu san ture Dajjaalmaach Sahaluu Dufaaye kan jedhaniin akkamitti namni lama ka Oromoo filama jedhee tokko kan filamne godhee kabiraa nama Habashaa akka ta'u godhee sanirratti barreesse artikila tokko ummanni qooqa isaaniitiin filataniiti gavarnariin kaayeguu san biyya san bulchu namni Oromoo lama ta'uun qabu jedhee hambise. San qofa kan hin tahin haala ummata keenyarraa achi gahu kan inni ijaan arku dachirraa kaasan dachirraa fudhatan nama hiyyeessan gibira guuran malee karaan hin jiru barnoonni hin jiru hospitaalli hin jiru rakkoo ummata keenyaa sani irratti barreessee akka ummaninis baru ka addunyaanis bartu kan godhe. Bara dabre kitaaba Dr. Abbaas katabe keessatti artikiloonni Paul Baxter kataban
hedduu tuqama. Hedduu waan inni katabe san daranuu gaccimsee isa hedduu gargaare jechuu kiyya. Akka maddaatti madda guddoo taate isa qofaafi miti nama hedduuf madda guddoo taate. Gaaffii Oromoo amma ka Oromoon impaara Itoophiyaa irratti haa ta'u sirna Abashaa dhufaa darbaa irratti kaasu. Paul Boxer maal jedha ture akkamitti ilaala gaaffiin Oromoo gaaffii akkamiiti jedha deebiin immoo maal ta'uu qaba jedhee akka inni artikila 1978 irratti katabee irratti san qofaa miti ka adda adda irratti gaaffii Oromoo akka gaaffii kolonii godheetti dhiheessa inni ammoo yoo ummanni Oromoo ifiin if bulchuu tahee dandahee Federation of States Ethiopia keessatti akkamma jirtu tanatti tunilleen hojjarran oolle waan hojjarran ooleni maqumaaf jirti malee peepararra jirti malee hojjarran ooltu takkanaa tana keessatti ummanni Oromoo akka ummatatti biyya isaa keessatti if bulchuu danda'a. Habashni ka biyya san bulchu ummata kana miidhuu dhiisuu ummanni kun akka if bulchan godhuu dandahuu irra jirata jettu egeree biyya saniitiif ummata saniitiif yaada kana mataa keessaa qaba. Odoon inni irraanfanne artikila 1978 inni katabe san irraa ka'ee dargiin abaaranii gaazexarra baasanii isa yaa akka Itoophiyaan dhayne dhorkanii ba maal jennaaf zamana sangaa sooshaalizim jedhanii tanaa jecha imperialistii nama addaan qooduu barbaadanii jedhanii arraba jinni cufa namni waan Oromoo barreessu gayyuu yakka ture ija gaarii inni ilaalanii isa qofaa miti nama afurmoo nam shan attaak godhan gaafsan zamana darbisan biyya Itoophiyaa seenuu dhorkan jechuudha. Tikeeta bitatee konfiraansiitu ture Finfinnee achi deemuu isaa ka'ee namni ammallee lubbuun jiru maqaa isaan tuqu nama faranjiiti namtichi faranjii sun achirraa silkii isatti bilbilee yoo dhufte rakkoo sitti haa hin dhufin je'ee akkasitti hafe jechuu kiyya zamana san biyya san seenuun hin dandahamtu ejentii OLF ti jedhaniin OLF qixranyaa jedhaniin OLF maallaqa qabaattee nama waan akkasii san sirna amma jiru faana jechuun erga dargiin kufeeoo kan inni barreesse jira yookaan immoo sirna amma jiru kana maal jedhani? Egaa dargiin kufee booda 1994-1998 artikiloota lama dhedheera katabee kun sabboonummaan Oromoo akkamii eessarraa eessee jira cimaa ummanni kun naashinaalizimiin isaanii waan hidda qaburratti rarra'ee afaan isaanii aadaa isaanii miidhaa isaanirra gahe naashinaalizimoonni uumu waa hedduu jira. Isaan san cufaahuun ni guutan tajettu. Mootummaan amma jirtu tunis ummata Oromooti akka isaan akka ummatatti mataa ol qabatanii biyya isaanii keessa jiraatan godhuu hin dandeenye. Tanuma durattiitu itti fufa tajettu katabaa isaa keessatti waan akkasiisan gargaara. Warra adii jechuunis warra mootummaa Ingilizii kana faadu dubbisee itti dhiyaateera ammoo barreessuu qofa. Inni Oromoo Relief Association jedhanii waldaa gargaarsa Oromoo gaafa magaalaa London keessatti 1981 nama xiqqaa taanee dhaabnu ummata keenya baqatee Suudaan keessa jiru baqatee Somaaliyaa keessa jiru akkamitti gargaaruu dandeenya baqataa dhufee biyya Ingiliz dhufu akkamitti qubachiisuu dandeenya san yogguu dhaabnu warri dura miseensa tahe nu gargaare tokko isa 1981 irraa kaasee hanqa du'utti yoggaa dabre kana yoggayyuu gargaaruu ture. Amma akka durii sana miti Oromoon nama barate qabdi. Garuu gumaachi isaan qabsoo Oromoodhaaf yookaan immoo waldaalee hawaasa Oromoo ka oorafaa keessatti godhan xiqqoodha jedhu namoonni. Maalirraa barachuu qaba hayyoonni Oromoo manatti galanii taa'an ufin qusatanii jiran qabsoo Oromoorraa qoodan fudhanne halagaa akkas Oromoodhaaf dadhabaa lubbuunsaa darbeerraa maal baratu? Barnoota guddaa irraa argachuu danda'anii waa lama Oromoon har'a nama barate qabdi tajettu durirra wayya malee Oromoon akka lakkoofsa ummata sanitti nama barate xiqqa kan qabdu. Ta Paul Baxterittiin si deebisaahu artikila 1978 irra barreessirratti maal jaaseeta namni Oromoo ka barate nama xiqqa afaan Oromoo akkan katabamne zamana Hailsillaasee afaan sanitti raadiyoona dubbachuun televizhiina dubbachuun katabanii itti paablish godhuun hin dandahamtu ture. Charchii keessatti
dura ta kennamtu sarvisiin afaan Amaaraatiin kennamtee garagaltee afaan Oromootti jijjiiramti firdi beetittis akkanuma jedhee waan akkanaa kana gabaabdutti gaa inni miidhaa cimaatu uummata Oromoorra afaan isaanirra aadaa isaanirra ture jedha. Inni wanni ooraa maddii dhaabbateef hanqa dandahuun karaa xiqqaan uummata keenya gargaaru gaafii teessii deebisuuf namni Oromoo hawaa bare ka'ala jiru karaa politikatti warri aktiif ta'anii jiran ka aktiif ta'anii jiranii ooraa gargaaruu hanqamta ka gargaaranii san hedduu keessan beeku silaayis akka fedhanitti namni cuftunuu hin danda'amtu. Haalumaa wajji ammaas politikaan keenyaas xiqqoo laaqameeti. Laaqinni politikaa sun namni akka rifatu, akka gugatu, akka qalbiin isaa cabxu waan akkasiisan fakkaatti. Maal ta'uu qaba ree warri siyaasaa maal godhuu qaban? Oromoon maal godhuu qaba kana keessaa bahuuf? Oromoo wanni godhuu qabu waa hedduu takka warri siyaasaa gaggeessuu waan hin jirre irratti wal nyaachuu dhiisanii karaa kamiin uummanni keenya rakkoo jiru kana keessaa bahuu danda'a. Namni cuftunuu waa karaa danda'uun yoo waa gumaachan yaadaanis xiqqoo irratti guddoo irratti wal diiguu dhiisanii wal afaan garagalanii ifi diina wal godhachuu dhiisanii maaltu uummata keenya gaarii jedhanii yoo karaa cufaan namni wal gaafate yeroo xiqqoo keessatti mataan namaa ni jijjiirama. Rakkoo ka fidu ilma namaati. Furmaataas ka fidu ilma namaati. Uummanni keenyaas namni keenya kaala jiru yoo yaade yeroo gabaabaa keessatti yaanni namaa kar tokko deebi'ee akkamitti uummata keenya gargaaruu dandeenya. Uummata keenya maddii dhaabbannee sagalee isaanii akkamitti ta'uu dandeenya. Takka alatti wanni godhuu danda'an takka tanaa beeyta sagalee uummataa ta'anii akkamitti uummata biyya keessatti akka sagaleen qabaanne godhan ala kanatti sagalee qabaatu godhuu akka danda'an jechuudha. Sagalee uummata kana karaa nagaa biyya keessatti dhageessuun yookaan gaaffii Oromoo karaa nagaa biyya keessatti deebisuun ni danda'ama jettu isin akka hayyuu siyaasa Oromoo tokkoo fi akka haala impaayera sanaa nama hordofaa turetti. Namni karuma dandahuun karaa nagaatiinis ka danda'e. Kan keessatti danda'ama? Tun gaaffii cima nagaafatte takka addunyaa tanarratti yoo ati humna qabaatte malee namni sin kabaju. Namni waa takkatti illee sin lakkaa'u. Humna tahuu jechuun risoorsii qabaachuu, intellectual power qabaachuu, tokkummaa qabaachuu, karaa irreenis jabaachuu nama barbaachise jechuu kiyya. Uummanni keenya jabaatee ifirra cichee ifirra lolee nuti akka uummatatti kabajamnee biyya teenya keessatti if bulchuu qabna jedhanii tanarratti jabaachuu nama barbaachisa jechuu kiyya. Haala abbaatu jijjiiraa beeytaa haala jiru. Yoo ati laaftee yoggayyuu intirestii kee yoo difeendi godhuu baatte namni garagalee sin laalu si tuffataa si rajjataa. Kana keessatti qoonni hayyoota Oromoo maal ta'uu qaba? Kan akka waldaa qorannoo oosaa fa'a. Waldanni qorannoo oosaa wanni godhuu danda'u waa takka lama takka rakkoo uummata keenyaa xiinxalanii karaa barnootaatiin karaa fayyaatiin karuma cufaanuu uummanni keenya haala kamirra jiraa jedhanii tana qoratanii waan saayinsii irratti rarra'ee ifii baranii barreessanii namni keenya akka baruu godhuu takka tan. Talamaddiitii namni akka walit dhufee yaada burqisee hegereen uummata keenyaa akkam taati jedhanii nama organize godhuu jechuu akkuma asitti maanta na guyyaa lamaaf konfiraansii goonee haalli gaariin uumame kana amma godhamee yoo dhiifame ni irraanfatama tanaa jecha itti deddeebi'anii nama gurmeessuu jechuu. Oosaan hojjaan isaa politikaa miti. Hojjaan isaa waan barnoota irratti waan rarra'e. Namni keenya kaala jiru karaa danda'aniin inkareej godhanii barnoota arkatanii namni tokko yogguu bare ifiif dantaataa uummata isaatiif dantaataa agarte. Kana inkareej godhuu iskoolarshipii qorannoo uummata keenya irratti haalamma keessa jiran haala dabre kahee garee kanarratti qorannoo godhuu waan akkanaa kana godhuun dirqama isaati. Wanni dhaabbateefuu kanumaahu politikaa geggeessuuf kan hin tahin waan politishaans gargaara warra politikaa uummata Oromootiin deeman poolisii faa isaanii baasuu namni politikaa day to day jala deeman malee waan hegeree karaa kamiin deemuu nurra jira akkam taanaa
tanagaa warra qorannoo godhuutu godha jechuu kiyya. Umarratti ergaa qabaattan. Wanni namni akka beeku barbaadu takka addunyaa tanarratti akkuma reefu jedhee namni tokko yoo if kabaje yoo ifi mataa ol qabatee namummaa isatti akka namatti namummaa isa boonee amantii ummata isarra qabaachuun dirqamuma keenya. Haqa fi abbumaatu fida. Namni namaan fidu. Abbaatu if gurmeessee jabaatee ifirra ciccita. Yoo humna qabaachuu baatan namuu nama dhiita. Namuu nama tuffata. Hiyyummaan heddummaachuu lafarraa ka'uu nama balleessuu malee wanni biraan jirtu. Ummanni keenya karaa kamiin humna baasee biyya isaa keessatti kabajamee abbaa biyyaa ta'ee jiraata. Namni cuftunuuta namata qabatee itti yaaduu nama barbaachisa. Tanumaan ja'a. Dr. Muhammad Hassan yeroo keessaniif guddaa galatoomaa fayyaa ta'aa ulfaadha. Dhaggeeffattoota keenya akkuma dhageessan keessummaa keenya waliin nagaa walitti dhaabneerra. Isin immoo waan nu caqasaa turtaniif sirbattaanu kana isin affeereen jira. Dhaggeeffattoota keenya qophii keenya har'aa waa hubattanii yookaan immoo itti bashannantaniitu kan jedhu abdii qabna. Waan waliin turtaniif galanni keessan guddaadha. Yaada keessan karaa marsariitii simbirtuu www.simbirtuu.com karaa iimeelii radio@simbirtuu.com akkasumas immoo karaa feesbuukii simbirtuu raadiyootiin bilbiles jira. Yaada keessan isinii keessummeessinu kanaan dura. Kanarraa asumarratti xumurreerra sirba walloo kanaatiin hanga torbeetti turtii gaarii isinii hawween jira. An Dasudulati.